Maayyee. Ee bar gaafin Hamzaadha sirreessite ree. Sirrii sirrii itti fufi. Waan laal ayaan zaahirri aya kanaa yaa yaa ibliis jee rabbiin zaahira aya kana irratti hiikkaa kanallee naaf hin fassarre. Garuu immoo quwwatti fassare labsiin quwwaan asitti hin dubbatamne. Yadee limaa limaa kalaqtu biyyadiyya jaa. Afaan Oromootti yoo deebinu waan ani harka kiyya lamaanan uumee jaa. Okay. Quwwaa tana mufassirtoota quruun al-mufaddalaa sahabaarraa nu haa bitu yookaa nabi Muhammad quwwatti fassare. Kalimaan nabi Muhammad afaan irraa quwwaan baatee sahabaarraa quwwaan baatee jecha inni quwwaa jedhu kanatti fassarame. Quwwaa jechuun akka afaan Arabaatti quwwaa jedhama. Afaan Oromootti immoo dandeettii jedhama. Fassaree saabaan tokko kana manxuuqaa dura durdurfama waan ta'eef mafhuumni yoo manxuuqni jiraate fudhatama. Manxuuqa jechuun qaala yaa maa mana aka an tasjuda limaa khalaqtu biyadiyya haadaa manxuuqun waan rabbiin ofiin dubbate manxuuqa jaama. Gaafa kana mafhuuma ta'us hiikkaa ishiidhaa ma'anaa ishiidhaa as jira jechuudha. Gaafa manxuuqni kun dubbatamu. Quwwaan manxuuqaan hin dubbatamne harki lamaan immoo dubbatamee jira. Ni gabaabsa quruun al-mufaddalaarraa nama quwwaatti naa fassare naaf hennaan achi booda irraan qeebalan. Bas daba. Okay. Ajanda irraa akka hin baane bicha. Okay, thank you. Ustaaz Hamza dhageessee jirta. Ragaa ati quwwatti akka fassarame wanni ergaan kun quwwatti akka fassarame tafsiirri kun jedhu nabii je'ee yookiin sahaabota keessaahis yoo ka dandeessu tahe ni fiddaa yookiin immoo ifii kiyyaafiin fidadhee yoo ka jettu taa'ellee asirratti nuu fiddaa ragaadhaan yoo ka qabaattu ta'e ragaadhaan Ustaaz Hamzaa dhaggeeffanneeti san booda dhimma itti aanutti dabarra. Waan kana ajandaa kanaan alatti osoo hin bahin waan kana qofa irratti xiyyeeffadhu waan amma Ustaaz gaafii Ustaaz Mahammad si gaafate kana irratti xiyyeeffadhu akka nu deebistu abdiin qaba itti fufi carraan keeti inshaallah. Tole. Sa'aatii qabadhu. Tole obboleessa keenya nama waan kana quwwatti fassare nuu fidii jedhe. Namni waan kana quwwatti fassare kitaaba banadhu tafsiir Az-Zamashkharii safhaa 75ffaa dhaqii ilaali dafe. Dafe deem. Tafsiira Zamashkarii safhaa 75ffaa dhaqiitii akkasitti ni argatte jechuudha. Sahaban baana sahaban baana malee tafsira Natti hin banatin. sahabaan Natti hin banatin. sahabarra. Natti hin banatin. Natti hin banatin. Tafsiiru Zamashkarii dhaqii nama quwwatti fassare laalladhu jechuudha. Zamashkariin eenyu akka ta'e immoo achi keessa dhaqaatii laalaa. Tanaa ala gaa wanni biraa taniin an je'u yooniifi gartee gaafii tiyya dheeysuu taate malee wanni biraa taniin an je'u hin jirtu. Ammoo wanni takka ta isin beekuu qabdan automatic qaceelloo dhageeffadhaa jara keenya. Dirqama laal dirqama dhageeffadhaa qur'aana kana ebaluun namaa fassaruu qabaan amantii mitii beekaa. Ebaluu kana akka ebalu faan san jaa fakkeenyaaf amma maama bayaan faani ulamaa'ee hordofan qaban. Ani ulamatti hin hidhadhu. Si galee ummata kana jalaa naa fidi yoo kanaan jedhu taate Ammallee ani wanniniin haroo fi abdeedhaaf himu namni tokko afaan jabaateef an deebisaan an deebise naaf hin taane lakki hin deebisne ati qabxii isaaf qabne jechuun xiqqishoo feer natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan haga ammaa wanni inni haasa'u jiru kun afaan Oromootiin. Wanni nuti irraa dubbachaa jirrus waan Rabbiiti. Rabbiin fuula qaba, harka qaba, miila qaba jechuun Rabbi suuraa godhuudhaafi jedha keenya. Rabbiif suuraa godhuu jechuun dubbii laaftuu mitii beekaa. Si galee? Dubbii laaftuu namni kanumatti gartee ebaluu je'e je'uudhaa miti. Tanaaf ani deebisaan tiyya tana yoo isaaf hin tahin ammoo hin deebifne wanni je'u ebalurraa naa fidi jechuun ebalu rasuulaa. Ebaluun inni na gaafatu kun rasuula quraanni isarra bu'e. Dirqama isarraa fiduu qaba. Hay mee ebaluun namni na gaafatu kun rasuula moo nabiyyiidha moo eenyu? Sii galee? Tanaaf shayni hundinuu akka adda addaa fassara. Amma xabarii, maarree hundinuu tafsiirota akka adda addaa fassaran. Hay ka inni fadhu keessaa ani deemee dirqama as baasuun qaba. Sii galee? Ani gaafii tana deebisee fixeetiin jira. Yoo ammoo isaaf deebi'iin tahin warra nu dhageeffatu waan isaaniif irraa galuu jira. Sii galee? Malee ani isin dirqee naaf hin deebine haa naa taa'u jechuun xiqqishoo yeroo walillee walirraa gubuu fakkaatti. Tartiiballee walii eeguu dhabuu fakkaatti. Tanaaf ebaluun akkanaa maarreen akkanaa kuni waan barbaachisuu miti. Naa deebite takkaa naaf hin deebine. Yoo siif hin deebi'in akka siif hin deebi'in qabatta. An ammoo gama kiyyaan deebise. Sii galee? Kara gaafii tiyyaa cehuu niin dandeeya. Fixadhe daqiiqaan gaaftellee itti fayyadamaa. Okay, thank you Ustaaz Hamza. Haroo, amma akka reemu tana waliin jennetti amma Ustaaz Muhammad yeroo takka muutu irraa kaasi kanarratti amma walii galuu qabna. An amma gaafii takka haroo gaafadhee yeroo haroon deebise haroon akkaataa itti deebise sanitti yoo deebisee jiraate amma Ustaaz Hamzaan akki jee deebisaa deebiseetiin jiraa jee. Immoo Ustaaz Muhammad naan deebine yoo jee inni qabatee naan deebinetti karaa gaafii tiyyatti deemuun hin danda'aa jee. Hayyee Ustaaz Muhammad maal jette? Sii kenni carraa. Ilaal isinis haqaaf teessaniini ani bara hogguma isin reebtan achi teessaniin yoo afaan arabillee fakkeenya barreeffamni isin didillee afaanuma oromooti hiikkaa inni dubbate kana nama wallahi laziin haasa'u isaa guututti nu barreeffadheetan jira isinin argisiisuu danda'a jechuudha barreeffadheetan jira. Gaafiin Hamzaan ani irraa gaafadhe ani bakki inni irratti wal dinne quwwaa tana eessaa argatteedha. Quwwaan tun Nabi Muhammad ilaal ammaan tafsiira nama biraan naaf jedhan tafsiira abbaa biraadha. Nabii kiyya nabiin ittiin deemaa jedhe reefun tana dhageessanii jirtan. Nabii Muhammadiin quwwaatti nuu fassaree quwwaa san lakkii na Nabi Muhammad irra kijiban kaaye. Yoo kaji'u taate hiikkaa tafsiira kanaa nabiin quwwaatti fassaree. Kanan barbaada quwwaa tana eenyu fassare. Quwwaa tana naa deebifnaan Nabi Muhammad irraa laa. Nabi Muhammad malee tafsiira inni reefun tana naaf haasawe silaa isaa banee fidatu qaba. Garuu immoo tafsiiratti naa dabruun qabu ture. Ergamaa Rabbii naa dursuu qaba. Yoo ergamaa Rabbii tana hordofa jedhe. Hangana qofa. Yoo gaafin takkitti osoo gaafin tun tun hin deebine mee akkamitti fakkeenyaaf amanee fi namanni akka yaada isaa yoo kajennu taate lakkii quwwaa tana yaada kiyyaan hin fassare haa jedhu gaabboleeyyan. Lakkii Nabi Muhammad mee san deebi'e ergamaa Rabbiiti yoom jee as kennaa gaa ishee nan qabadhaan. Okay. Ani wanni takka kan hin jechuu fedhu asirratti Ustaaz Hamzaalleen akkam isa understanding hin goone ati deebisaa hin deebisnee qabxii akkanatti akka mo'amtetti fudhannaa jechaa hin jirru. Ammoo yoonii fi kataatu taate Ustaaz Mahmad Bayaan akka nama deebisaan isaaf hin deebi'iniititti qabxii takka qabnaa ka jiru kan inni reefun tana kaase Ustaaz bakka san understanding naa godhi. Yoo ammoo Ustaaz Mahmad Bayaan ka didu taate reefullee dubbannee jira Ustaaz Mahmad Bayaan. Maaltu jira? Dhaga'i gaa dura bara yoonii fi akkami haasofnu? No, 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 no. Akkami haasofnu? Yaada ergamsa laala laala akkas hin jennu. Laala ulaagaa irratti walii galle. Laala laala. Bar namarraa Fedhi baasi. haa baatu. Dura namarraa baasi. Okay. Dura ani akka laal wanni Ustaaz Hamzaa Ustaaz Hamzaa himu jirra Ustaaz Muhammad Ustaaz Hamzaa turee bun tana qabxii maam kan inni kaase irratti amma haroon Ustaaz Hamzaaf deebisaa kan nu jira. Hayyee haroo itti fufi. Laal Ustaaz Mahmad Bayaan Hamzaan Ustaaz Hamzaan akki itti fudhate akka nama nuti Ustaaz Hamzaan deebisaa hin deebisne jennee murteessineet itti fudhate. Nuti ammoo wanni itti jenne laal ammoo wanni takka kan isin understand godhuu qabdan kan namni illee hubachuu qabu anaa fi abdeen ilmii hin qabnu jara keenya akkasitti gayaa. So isaan lamaaniitutu qabaa miti. Ammoo nuti isaan lamaan kun moderate godhaa jirra malee akkasitti beekumsi isaanii wajjin daliila fidannee wajjin morminullee hin jiru. Ammoo ulamaa'iin teenya yookaan sheekootiin teenya namootan biraa kaas jala jirtan understand godhaa jirtan jennee yaannaa jechuu kiyya. Ammoo gizeenii fi waan takka haasofnu karaa lachuutu balance godhaa haasa'uu danda'uu qabna. Reefullee gaafanne Ustaaz Mahammad Bayaan akkana goonee yoonii fi bira dabarre ni tahaayii jenneen lakkii hin tahuu jedhee oguma sanuu nu hime inni. Ammoo waan san inni waan inni jees hin dinne. Ammoo adeemsa kana keessatti akkamiin waliigallee waan kana achi tarkaanfannaadha amma gaafiin jirtu. Moo akkanumatti tanumarra bulla takkitti matanarra. Okay. Adeemsi akka itti harkaanfannu. Billaa alaikum rabbuma sodaadha dhiisa waan biraallee. Quwwaa tana. Quwwaa tanaa fi namticha inni Zamakhshariyyi nama jaamu reefn tana fidate ture. Inni suni warra Zamakhshariin tun warra qarnii jahaffaati malee salafa ta'uu hin danda'u. Namni qarnii jahaffaadha abaddan salafa ta'uu hin danda'u. Qarnii jahaffaadha waan ta'eef suni salafallee miti inni sannan galchu. Kalimaa isaatirraan tafsiirri quwwaadhaa kun Nabi Muhammad hin jenne yookaa quwwaa tana yoo inni bakka itti naa godhe wallaahi sagantaa isaatti ni dabarra fedhu haa fudhatuu baatu fedhu haa dhiisu quwwumatti tana bicha eenyu akka fassare ani immoo warra laal jaarraa qarnii gartee sadeen kana waan hin ta'in malee ani warra qarnii jaaffaadha kana abadan fudhatu salafa miti salafni qarnii kamirraa haadha qaba waan ta'eef akkas barakallahu fiikum rasuula rabbi dubbata thumma alladhiina yaaluunahum thumma alladhiina yaaluunahum jee dubbata rabbiin ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam yookaan rasuulli hin fassarre haa jedhu an kanan itti hidhadhu rabbii fi allah ergamaa rabbiiti jedhe Tayyib ergamaan rabbii quwwatti fassaree ja'a dandeettitti fassaree ja'a naa gaafadha yoo dandeettitti hin fassarre naan jee eessaa akka fide bakka fittinaa fide of biraan fuudhe haa jedhu Achi boodan akka inni hin fudhanne argee akka deebii kiyya naa deebisuullee hin dandeenye argee gola babbaa kiyya qaalii gara sagantaa isaatti achi kotan. Hangas baarakallaahu fiik. Amma Ustaaz Hamza clearly lafa nuu kaaya amma Ustaaz Mahammad gartee gaafii daarektiidha si gaafatee gaafii tana keessatti quwwaa kana Yoo Rasuula sallallahu alaihi wasallam nabiyyi irraa dhagahe akkanattiin dhagahe haa jedhu reefuun tana anis dhagaheetiin jira Ustaaz Hamzaan ani nabii fi rabbii fi nabirraa qofan fudhadhaa jee jira. Nabirraa yoo ni fi ka dhageessu ta'e nabii yoo akkan fi quwwaa kana ka fassaru ta'e nabii fassare jettee akkana yookiin immoo ifirraa hin fidee quwwaa anaatu fassaree ka jedhu yoo ta'e illee akkana hanuun jedhu saniifuu akkanaa jee waan kana kanurraa fixuu danda'ulleen ammaan tana Ustaaz Hamzaa fi Ustaaz Hamzaa qofa. Saniifuu deebisaa quwwaa kana nuu kanniitii kara gaafii teetitti achi dabarra. Jazaakumullah. Mute, mute, mute. Awoo baga na dhaqqabdan galatooma. Osoo baatirii fitin baga na dhaqqabdan. Okay. Daqiiqaa shanan kiyyatti gaa eegale ni fudhadha. Tana booda ittiin dachaanuu beekaa tun tarraa boodaati. Ani rabbii fi nabi qofa irraa hin fudhadhe jette nabiin akkasi fassaree jiraahi. Nabiin alayhi salaatu wassalaam dura qur'aana fassaree jira. Qur'aanumaahuu fassaree jira nabiin alayhi salaatu wassalaam. Nabiin silaa kan Qur'aana fassaru taate namni biraa tokko wanni gartee dilli qushaashaa kan amma tafsiira jedhanii mana duuba akkasi guuttatanii ta'anii san hin jiru. Silaa kan nabiin fassaru taate. Tilka aayaatul kitaabil mubiin jee rabbiin. Aayanni Qur'aana kanaa kun hundi isii ifaa laa taxtaaju ila tafsiir. Tafsiiratti hin haajamtu. Rabbiin waan namaaf hin galle Nabi Muhammad irratti hin buusa. Wanni takkittiin nuti Qur'aana qara'uudhaaf beekuu qabnu afaan Qur'aanni itti bu'e sani. Afaan Qur'aanni itti bu'e abbaan fedhe karaa fedhe irraa baratee dhufuu danda'a. Walaakin ammoo Nabiin alayhi salaatu wassalaam tafsiira barreessee Qur'aana lafa kaayee kuni tafsiira Muhammad ibnu Abdillaahi sallallahu alayhi wassallam je'ee ni jira. Never hin jiru. Rabbumaatu nuu hime tilka aayaatul kitaabil mubiin. Aayanni Qur'aana kanaa hundi bayaana. Wanni namarraa dhukataa takka hin jirtu yoo warra sammuun isaanii cufamte taate malee. Ha? Ustaaza quwwaa san irratti nu deebi'i quwwaa quwwaa dubbii Quwwaa, quwwaa. yes, yes. Quwwuma irratti isinii deemu jira bara. Quwwaa jecha ja'amu kana eeysaa argattee je. Aayanni Qur'aanaa ifiif wal fassara jara keenya. Tafsiirri aayata Qur'aanaa ifiifi wal hiika. Amma fakkeenyaaf waa hunda amma reefu laal ija hoggaa jennu ija tana maalitti hiinaan jee. Sii galee? Ijji wanni isiin itti hiikamtu argaa dandeeytii Rabbiiti. Wasna'il fulka bi'acyuninaa ija teenyaan dalagadhu hoggaa jiru ija zaahiraatii miti. Tika keenyaan jechuudha. Tika keenyaan. Tanaafuu aayanni gartee yad ja'amtu kuni harkatti otomaatika wanni dhuffee nu hiisisu takka hin jiru. Yoo harkatti ka hiinu taate mushrika taanaahu. Rabbitti kafarra otomaatika. Rabbiif harka goona. Rabbiif miila goona. Rabbiif ija goona. Rabbiif gartee akka isaan godhanitti tafa goona. Tanaaf yad bakka ja'amtu tana harkatti maaliif hiitee yoo kanaan jettu taate Qur'aanni waadiha yeroonii fi ati waan kanatti hiitu harkarratti Rabbiin harka rizqiidhatti hii yeroo gari gari harka rizqiidhatti hiika Qur'aanuma keessatti. Gullat eydiikum hoggaa jiru waa'ee harkarraa haasa'uun hin jiran sii galee jarri Yahudaa san. Tanaaf wanni harka ja'amee asitti dhufe kuni ay quwwa. Maal ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala aayata Qur'aanaa kareefu hiine keessatti inna mathala Ciisaa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Fakkiin Nabiyallaah Ciisaadhaa Rabbi biratti akka fakkii Aadamii ja'a. Rabbiin Aadamumaahuu akka gartee dandeeytii isaatiin uume kun fayakuuniin uume aayata Qur'aanaa suuraa Imraan aayata 59ffaa banachuu dandeessa. Aayata Qur'aanaati wanni inni haasa'u jiru. Akkam godhee uume? Khalaqa Allahu Aadam. Aadam Rabbiin ni uume. Laal kamathali Aadam khalaqahu ni uume ey Aadam huun tun damiirri Aadamitti deebite. Min turaabin biyyarraa. Thumma eegasii ni jeen Qaala lahu kun fayakun tahi ni taata. Mee harka eessatti fide amma bakka tanatti? Harka hoggaa ji'u waanin dandeeytii tiyyaan godhe jechuudha. Kana ammoo yoon fi eenyuutu akkasi hiike jee kana gaafatu taate nabiin tafsiiraa huun hiine. Deemtee akkuma ati ulamaa'ii fudhattee asii naannoytu zamashkarii dhaqii ilaaliin je'een. Kana ala wanni biraa ta hafe hin jirtu jara keenya. Wayiitu hafe yoo kan jettan taate amma afaan Oromootti yoon fakkeenya isinii fudhadhe mootummaan harka Abiyyii jirti yoo kan jennu taate harka kana jidduu jirti jechuudhaa miti. Maal jechuudha? Hay. Mee mee naa hiikaa kaa kana. Mootummaan harka eenyuu jirti hoggaa jennu? Harka zaahiraa baana? Aboo an harka keetiin jira akka feete na godhi hoggaa jedhan harka zaahiraa kana dandeeytii tee jalaan jira jechuu. Tanaaf Qur'aanni waadiha lafa ta'a tafsiira Nabi Muhammad fassaree as kaa'e fudhadhu as fidi yoo kanaan jettu taate Nabi Muhammad tafsiira fassaruu irraa qulqullu. Maaliif jennaan tilka aayaatul kitaabil mubiin Qur'aanni waan ifa tahee jiruuf jecha. Fixadhe. Okay. Ustaaz Muhammad banadhu muutirraayi deebisaa Ustaaz Hamzaan deebise kanarratti yoo sin quubsin lakkii nan quubsine karaa gaafii itti aanutti deemnaa je'i yoo si quubse lakkii na quubsee je'i. Okay, dubbadhu. Wallaahi wabillaahi deebi'uu dhiisi ilaa yoomal qiyaamaatitti illee deddeebi'uuf hin teessu yoo halkan kana guutuu itti itti bullallee maaliif yoo ka jettan taatan Hamzaan ajandaa oo rabbi sodaadha ajanda boo ajandarraa beeboo dhiisatti ol kute ijatti kute ajandarra an gaafuma takkittii tana qofa gaafii takkittii tana quraanni waadihaa jedhe Nabi Muhammadin ee Rabbiin dubbate waadiyaa jechuun kun horaan tafsiirrummaan Hamzaan jedhu kun isaa hin galle mee fakkeenyaaf obbo Abdoo Show fakkeenyaaf atamma afaan Oromoo afaan Arabaadhaa kana hin beekta ati hiika irraan afaan Amaaranyaati afaan Amaaranyaati yoon ati afaan natti dubbattee hiikkaan isaa maali horoo jedhee gaafadhe hiikkaa tafsiira afaan Amaaranyaa naaf hima moo hin himne. Aboo ahoo akka nagaa tafsira jechuun bara akkasi. Hiikkaadha bar hiikka afar hiikkaadha bar. Arabaaf immoo quraanni duraanuu biluqatil gartee araba biluqa arabaatiin bi'u mubiin ifa galaadha. Isaaniif ifa galaadha. Xayyib kuni kana lafzii immoo quwwaa tana isa erga rasuulli sallallahu alaihi wasallam quraanni ifa galaadha nabiin quraana fassaree kaja'u taate Nabiin maaluma godhaa fasaraa gaafuma Quraanni afaan isaaniitiin bu'e, afaan بلغة العرب المبين تلك آيات jehuun inni nu ragaa be wahuman ani ragaa isarratti itti dhiyeessu. Afaan Arabiitiin buufame waadiyaa kun. Ayyib, akkamitti rasuulli maalirraa tafsiira barbaadan? Tafsiiru rasuulli jee maaliif maaliif gaafata? Osoo silaa luka afaan Amaaraa ta'e rakkoon qabu, hiikkaa isaa ni ibsa ture. Isin bakki ummata keenya Hamzaan bakki ummata irratti tawashuusha godhee fakkeessurra as obboleeyyan kiyya bakka hiikkaa tafsiiraa kana obsa nama tadhaabsa. Ammoo quwwaa tana abbaa naaf hin goone, quwwaa irraa naa fuudha. Sheemama baay'ee. Hangam. Baay'ee. Fayyaa ta'e, galatoomi. Amma gaa akki goonu, ati amma akkasii hin deebinetti fudhadhu gaafii Hamzaa. Wanni godhuu dandeenyu ta biraa hin jirtu. La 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 la, sharxiin itti deebi'uu dhabuudha. Quwwaa tana eessaa fide rasuula jee bakka tana maa himuu dide? Kunoo kanaa of bira laala kan bakkinan hin dhiifne bakka quwwaa tana oo Rabbi sodaadhaa ragaa naa kenna. Yookaan of biraan fuudhee haa jiru obboleessu. Quwwaa naaf hin finne bara. Mee nammu maayikii banadhaa guutaa kan namni hundi maayikii banadhaa. Waliin haasofna guutaa kan maayikii banadhaa. Banadhaa, lakki banadhu ustaaz. Ustaaz Hamzaa mute irra jirtu. Mute irra jirta, banadhu. Nama je'e naa fidii jee Zamashkarii je'een jeen tafsiira isaa keessatti. Tafsiira Zamashkarii fudhatuu fi fudhatuu Tafsiira isaa dhabuun tun keessatti. anarra hin jirtu. Hayyee. Maal jechuudha? Hin dhageenye ta'a. Tole, hayyee. Maal jechuu? Eenyu waan kana si dura je'e? Zamashkarii jee Zamashkarii jaalan dhufeetu jibbi kuni problema kiyyaa miti. Hayyee, Ustaaz Muhammad, amma sii galee Ustaaz Muhammad, amma dhageessee? Mu'tazilaadha. Maali jaani aqidan isaa kun eessarraa fudhate jaani Zamaskariin kun? Ammumaan tana maal jedhaan nama tokko qooqala akka waliin diine haasa'uun isaa obboleeyyan nama tokko namni Bar kumaa yaa sadii aboo programa yoo nuuf hin eeyne obsi akkam gaa isin obsi haasa? haasawa keetu wal diige abdo Akkam abdo show jechuudha qabrii jara kobe keenya? tiraltan horo Nagayaan ni haasawa haasawne isaatu jennee wal diige dhufne. Hamza Akkuma obsi duraanii gaa taane rakkoo rakkoodha. Haasawa isaatu wal diige. Laal, maal jedhe? An tafsiira nama Daqiiqaan tokko haasawina fudhadhu. ammumaa daqiiqaan haasawina dhaaba. Obsi gaabboleesso barlaa, obsi gaabar jaraan na dubbisiise. Horo isaattu reebun tana waadaa gale. Aboo daqiiqaan Tafsiira nama haasawina tokko. daqiiqaa kannaaf jara Hamza keenya maal obsi taatan? jeen gaasa. Naa obse guutaa Ustaaz Maama Bayaan. So daqiiqaa sadi sadii tan isinitti lakkaawamne isinii kannina. Ustaaz Maama Bayaan illee daqiiqa 3 haa dubbatu. Shee Hamzaan illee daqiiqa 3 haa dubbatu. Yaa akkas. Akkas. Ayyee. Akkas. Hayyee, deem. Lakkaawamtu daqiiqa 3 irra kaa'i Ustaaz. Ustaaz Hamzaa irra kaa'i daqiiqa 3. Waa free time dha kunneen, so daqiiqaan sadeen. Okay. Obboleeyyan, namni kun 303 dhaggeeffadhaa akkasuma horoo fi abdoo show arraba kana Rabbiin boru laal ni qollofna ja Rabbi سبحانه وتعالى ilaala la qollofu guyyaa Rabbiin arraba kana qollofuudhaatiitti dhufuu ta'a. Maal jedha haasa'u isaa keessatti? Ani Rabbii fi Nabi Muhammad malee nama tokko hin qeebaluu eber eber jedhe, dhageessanimi. Duuba nama kana akkamitti haasa'uun isaa akkamitti amanamare? Kunoo fidee Zamaskarii naa fide. Zamaskarii amma inni ammoo fide gaa ishii haasa'uun isaa waliin diine. Silaa Zamaskariin kun sahaabaadha jettanii silaa naa gaafatu qabdan. Hayaan nama tokko hin qeebaluu je. Tafsiira keessatti Rabbii fi Nabi Muhammadii je. Nabiin jee quwwaa tana naa kennin jeen naaf hin finne. Zamaskariin naa fide. Zamaskarii kamittan fudhadhee isa reefin tana waadaa naa galee nama tokko hin qeebaluu jee hiikkaa tafsiira tokko. Osoo tunnaan deebine abadan wallaahi asiin qolomanni kun narraa bu'a malee ajandaa biratti hin deebinu. Isaa waadaa if jalaa diige waan ta'eef daqiiqaa kan jaleftadan isin galee miti. Hiikkaan afaan Oromoo haasa'u isaatti wal diige, nama tokkollee hin barbaadu jee Nabi Muhammadii fi Rabbii malee. Ustaaz. Zamaskarii eessaa fidire? Akkas. Zamaskar kun eenyu Ustaaz? Okay, daqiiqaa sadeen xiyyeessarraa qabaddeetiin jira. Jara keenya dhageeffadha. Qur'aanni durumaan dursettuu isinii himeetiin jira. Qur'aanni ifa ta'a. Qur'aanni تلك آيات الكتاب المبين. Walaa warra fassare laana dhageeffadha. Warra fassare kanallee Rabbiin fassare hin jenne. Warra mufassirtoota jaaniin kana dhageeffadha. Akka waan jara kana Rabbiin fassaraa je'ee Qur'aana isaanirratti buusee godhuun hin barbaachisu. Silaa ka fassaruun dirqama kan taatu taate Rasuula Rabbiitu Qur'aana fassara alayhi salaatu wassalaam. Okay? Qur'aanni waan ifa taa'uuf sheekkan ammoo hoggaa qaraasisan akka yaada isaanii fassaran. Sii galee amma tafsiira sheekkan yoon isinii fide mataa isin dhukkubuufaa mala. Maraachuu haa dandeessan. Wal dhabinsaa fi wal bocoluusaa sii galee. Tanaaf zamashkarii maaliif fidatee yoo kanaan jettu taate mee namuma tokko jee bar namuma tokko ka akka keetii kana jee fidi jee. Sii galee namni akka kiyyaa jee kunoo zamashkarii jiraan jee. Zamashkarii kitaaba isaa gartee tafsiira isaa safhaa 75ffaa gubbaa dhaqii ilaalladhuun jeen zamashkarii. Zamashkariin kun nama amata 600 dura jiru aalima guddaa gartee addunyaan guutuun beektu. Tanaaf ani dirqama nama inni beeku fiduun qaba. Qur'aanni bar hoggaa haasawu inni dhaahibun ilaa rabbii hoggaa ju'u Muusaan karaa rabbiin isaa Yerusaalem jira rabbi sodaadha. Sii galee bara aayanni qur'aanaa hoggaa wal hiiku dirqama gartee waan inni je'etti yoo kan deemnu taate waan gamana je'e kan laallu yoo kan taatu taate kafaruu dandeenya jira keenya. Kanaafuu dirqiin osoo beeknuu akkan kafarre hadara. Rabbiif harka lamaan godhu maal jechu? Rabbiin osoo leeysa ka mithlihi mithli jechuun maal jechusa? Footoo jechu deemaa googil dhaqaa laala. Rabbiif fakkii godhuun hin jirtu osoo Allahan jedhu. Harka kana harka eeysa quwwatti eeysaa hiitee kanaan jedhu ta'e aayata kana fakkaatu jira. Yadullaahi fawqa aydiihim harkuma bar kunis harki rabbii harka isaanii gubbaa jira rabbii kana cabbatee jechuudha saabaa. Saabaa rabbii cabbatee jechuudha harki harka isaanii gubbaa jira jechuun dandeettiin Allahaa dandeettii isaanii gubbaa jirti. Hoggaanii fi rasuula beey'ii godhan hoggaa rasuulaa wajji walii galan akkana jechuudha. Tanaafuu gaa yoo kanarra kan didu taate reefu hoggaa walii gallu wanni irra walii galle waan biraati. Yeroo walillee gubuun hin barbaachisu jara keenya. Yeroo walii gubnee baza bazaa wal godhulleen hin barbaachisu. Ani kanaa achi deemuu hin danda'u. Maaliif jennaan deebisaan kiyya kana kana biran kutu yoo jee san dantaa isaati annaan hin ga'u. Gaafii tiyya dabruu niin dande'a tana booda haasawa biraan fadhu. Taate. Hayyeegaa amma akkana goona laal. Nuti ammaan tana dibeetii diinaa irratti ani hin beeku ifii tiyya akkaataa itti godhan. Ammoo dibeetii silaa addunyaa irratti yoonii fi gaafiin walii hin deebine gaafii san akkuma hin deebiinitti jecha kaayyateeti abbichi naan deebinee gaafiin san jee kaayyatee gaafii nama kaanii irraa qeebala akkasittiin beeka. Ani gaa amma akkini anti beeku. Ammoo ta diinaa tana dirqama tun deebitee taan dabruu qabaa yoo ka jettan taate I have no idea. So yoo maama bayaan naan ta'u hojii ta'e sagantaa teenya ka addaa murru ta'a dirqamu dirqamne jechuu kiyya. Maaliif sa'a teenyallee gubnee teessanis gubnee isinii nu kabajees dhufe kanallee walirraa hin gubnu hawaasa silaas jala jiru kanallee sa'a irraa hin gubnu ta'a jechuu kiyya. Ammoo nuti warri silaa sagantaa tana qopheesse Mahammad Bayaanilleen gaafii takka yoo kataatullee ani akka yaadetti silaa at least gaafii shanfaa wal gaafattan jeetii yaadaa ture. Gaafii takkallee yoo ta'e yoonii fi Hamzaa irraa qeebale bareeda jeetii yaada. Yoo ammoo inninis hin qeebaluu lakki ani haroo tiyya naan deebine waan naan deebi'iniif takkallee hin fudhadhu ka jedhu ta'e anilleen akka nama takkaatti akka obboleessaatti isallee dirquu hin danda'u. So sunillee mirga isaa dura dhaabbachuu ta'a. Waan san ta'e jecha manatti achi deebisa. Akkam jettan obboleeyyan kiyya mee? Okay, Ustaaz Mahammad irraa yaada fuunu yeroo takka. Hayyee Ustaaz Mahammad dubbadhu waan amma obbo Haroon. Yaada bar daqiiqaa sadii sadii fudhanne. Yaada biraa deemtu. Maal Obsi. Obsi yaada biraa obsi obsi. Daqiiqaa biraan nu dabaluu feetani. Silaa dhumte egaa. Yaada biraatii miti Hamzaa Dhumte obsi. egaa maali? Miti yaada obsi. Obsi jaan egaa. Okay. Hamzaa wanti obsi. Okay, anaaf balleessi. Wallaahi inimaa laala obsi obsi obsi. Hayyee. Sagantaan akka har'aatti inimaa toltee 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 bareeddee hin jirtu dhaggeeffadhaa gaa obsi. Hamzaan Daqiiqaa si kamiin gaafbarreessu. deemu jira jarana isa isin maal Ustaaz kanniif taatan? hayyee kanniif daqiiqaa sadii kanniif kanniif daqiiqaa 3 kanniif atillee Daqiiqaan ustaaz. naaf kenni. Kannaaf hayyee kanniif ustaaz atillee fudhadhu daqiiqa 3. Okay, 3 daqiiqa 6 isin kannine. Ani hin fadhu daqiiqa 3 fixadhe isaa kannaan. Baay'ee Okay, kan hayyee kanniif kennaa daqiiqa kenni yoo 3. ati hin Hayyee feene. qabiif qabiif daqiiqa 3 hayyee. Okay. Osoo isin hin qaqqabanne maayikiin qabatin yeroo takka isin akka mataa daqiiqa irratti. Hayyee. Ani reefun tana haasawa isaatiitti laa bakka tanaan sisse'ee baay'ee laa quwwaa tana. Ani reefun tana afaan kiyyaan namuma tokko yeroo jiru san laan ergamaa rabbiitirraa kaasee sahaabaa taabi'a wataabi taabiina. Qarnii sadiin kana keessaa namuma tokko nama ta'awiila aayaa Qur'aanaa ta'awiila quwwaatti fassaru naa fidiin je'ee malee kun nama akka kiyyaa kana naa fidii anaa jiru dhageessani sahaban dubbadhe laa sahabaa sahabaa immoo wanni dubbadheef nabi Muhammad inama deebi'ee warra afran alaykum bisunnati wa sunnatul khulafaa jee jee dubbata. Lammaffaa sahabaan tafsiira ilmi ergamaa rabbii keenyarraa baratan waan ta'eef nama sahaabaa irraa nama tokko taabiyaa irraa nama tokko nama quwwaatti fassare naa fidiin jee malee nama akka waliigalaa guututti hin qabanne an bakka tana akka hin gartee narraa walitti hin laaqamneef hin jee tokko kana kan lammaffaadhaati. Namtichi inni naa naa fide kun saabaadhaa miti. Reefuun tan ofuma isaatiif tafsiira nama tokkoo hin barbaadu naan ja'a kunoo asii maa nama kana fidateen jee obboleeyyan kiyyaan. Erga gartee nama tafsira nama tokko hin barbaanne maaliif bakka tana naa amanuu dide haqa kana naa naa baasa. Ofuma isaatiif ani rabbii fi nabi